Aboo kaa kunoo silaa wanti jedhan hin jiru. Maal jette? Mee nyaata san daddafii nutti kennime. Maaliin beelotee isaa? Hin beelofteen kamaal aboo? Ani akkamatti mormumaan qabadheen taa'u. Kunneen bineeyyii akkami Bishaan sagalee illee gadi hin hir'isaa. jiru, waxiin illee hin jiru, qusadha nyaadha. Kanuma moo? Aboo. Dhis dhis Qoy aboo. dhis hin tuqini. Dhiisi bannaa. Nyaanni bar mootummaadha. Nyaanni mootummaa. Bishaan hin jiru. Harka dhiqattanii? Harka. Kanaa hin dhunnaan hin ukaa yaboo hin dhunnaa. Suuta. Nyaadhaa kaaboo. Dhiisme shunkurtii kaleessa. Laal takka laal mee waan keessa jiru kana laal. Qaala'insa jireenya. Cufamaan cufuma godhan. Hancufa bishaan kun hadaraa seera. Ati yaa gaagure. Hadaraa bishaan Hanga maddaa. bira gahuutti ariifadhanii ofiiyyuu beelee garaan nama mooqee. Yaa gaagureessitu nyaadha. Gaaguree keenya. Gonjollo laa ati ammoo sirreessa ishee. Guchii kiyya akkana hin ta'in. Awwaala jalaan saaminaa qaba. Guchii kiyya akkana hin ta'in. Oy mee si godhu Mee yaa godhe anan miidhameera. Nama akka kenteetii. Anan miidhameera. Hanga yoomillee waliin turee walii jaalannee hin beeknu beektu. Yaa bo yaa bo. Haala afaan bana. Oy. Abo akkami na godhu jaante? Akkami na godhu? Yaa akkami na godhu isaa? Akkami na godhu? Akkamitti hin gurri wayi ati Akkana nama wayi ati godhani? kaadhimaatii yaa kasuutaan afaan si gaa'u. Kaadhimaa- Osoo kaadhimaatii yaa taate. Kaadhimaa suuta afaan nama kaanii? Ee afaan silaa suuta laan kaadhimaa ofii shil shil isii jettu. Maadha kaadhima fakkeessitee ani istaayilii maani bu akkana na godhu. Maal istaayilii? Jennee tuma silaa suutu. Laal silaa Beeka asirra bareedu na keessa bu'ee waan Dhagee guddaadha. istaayilii warra hin diisanii laal silaa akka Aboo. kaadhimaa ilkee kaarruu baattee osoo taate akkanuma laal laal kanuma afaan kaaga. Akkanuma na jiniin. Bishaan kana dhugi kaa. Bishaan kana Mee dhugi. bishaan bishaan mee Maanta? mee labo bishaan bishaan dhugaa bishimeeti bishaan Haalaan jibbite. nyaata Haalaan illee jibbite. Nyaata illee Haalaan jibbite. nyaata Akka illee dhiqatte? nyaata Gadi illee mee? laal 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 harka isaa laal Naa funyaan irraa gaarree ta'e. Jibichuman taane. Aboon taane Aboo aboo aboo. Maal aboo ati? naajjeessanii Hidhiin si naajjeessan citaa. Hidhiin si citaa. naajjeessanii bar isinii bar Mukaan nyaate. Yaa Isin Afaan afaan citaadha kunis. Afaan isaa citaa. Afaantu si citaa. Afaan isaa citaa. bu'ee olee argine malee Laal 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 bakka irra jiru. naajjeessanii rakkoo fattanii naajjeessanii baqa isin wajjin lammata nyaata gonkumaa isin wajjin Nyaanni silaa safuu safuu. gaaguree fi Safuu guchii eeggadhaa. Safuu. Nyaata akkana cabsitanii. Nyaanni kabaja qaba akka itti. Aboo kana nyaata qisaasa gootaniimi. Suma balleesse kaa. Balleessaa Ammaan suma bira. balleesse. Ani seeraa isa nyaachise kun lukkuu ajaa'iban nyaachisa lukkoolee bara. Lukkuu lukkuu nyaachuu qabdi dha. Kun Guuto Lukkoolee diqaalaa kakillee bara. gaaguree kiyya Oh. erga goote ka anaa irraa kunillee cuucii takka ima si nyaachisaatiiti Cuuci. narraa guuri Cuucii miti lukkoolee taa arusii lukkoolee xixiqqoo sanii argite isin nyaachisa. Diqaalaa garuu kana fayyadu garuu gara. Atammoo hidhitu si tarsa jettaa midhiitti anormaali Ani. mee Hidhiin maa hidhii maarree si fakkaate kana. Aboo wali qabamta jirti dhugaa. Awoo kaa lafaa kunillee si ga'uu kennaan irraallee walitti qaqqabdu. Kana lukkoolee kennaa dhiisi. Kul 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 qallabi kana kan dhuutiiti kana. Kul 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 Ee lukkoolee waamaa. kul kul Lukkuu. kul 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 jedhe. Kul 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 miti bar. Lukkuu. Ati afaan kee nyaachuu. Aboo maa nyaatani namiitanii kaatanii. Lukkoolee. Kana lukkuu yoo nyaatte wayya.